Wallahi ni heeruma Akkas caqasiyaa Saayidoo. taanaan dunuunfadhuuti. Sarpiraayiz siif qaba. Natti heerumtaa kan jedhu. Abaaboon tun abaaboo jaalalaati. Abaaboo tan dubartiin takka dhiirarraa qeebalte jennaaniin hayyamtee ta'e isaa taate jechuudha. Ishi baqa. Amarti illee qeeballaan waadaadha jechuudha ta'e isaati jechuudha. Si galee abaaboon diimtuun jaalala ibsiti. Natti heerumtaa ibsiti. Na jaalattaa si jaaladhaa ibsiti. Narraa fuunaan anis si jaaladha atis waan na jaalatteef qeebale jechuudha. Hiikkaan isii. Qeebalii jira. Kanaafuu galatoom. Eega qeebalte. Waan nan qeebalu keeti. Si jaaladha ishi. Baay'ee. Ayyee ni baay'ee si jaaladha. Dhiifama ishee akkasii aarseef habiibi. Mayyee ishee. Bahara bismillaahi bu'aartaa sana akkam Saayidoo. Abshir habiibi. Duuban deebitu. Ayyee tole. ኧረ በቃ ኧረ ቀናታችሁ እንዴ? Qannataችሁ? Gammachuu kolfa bismillah. Abaaboon lafa buute. Abaaboon maa buute? Angaramaa kenneef yoo isin morma waliin fudhatte hin beeku. Nara bakkuma hundaan fudhadhee qaama guutuudhaan. Kana gadi. Gadi ilaala. Maa waa waan biraa eegallesaa caama lakka. Akkasiiti dubbiin waa hundaafuu galatoomi. Galatarraa. Ulfaadhu waan na hayyamtee deebitee. Hammadhu sirraa fuudhuu keeti kabajaa. Amma dhibar. Ammalitti Sitti tolee na fakkaate. Kana firra godhi hammadhu. Hammata Amma dhiga har'a. hammanni guyyaa biraati. Akkasii warroota daawwattoota kennaa isinis namootaan hedduu osoo anuu Roozaa jaalachuu kabaadhu taate osoo isiinuu na jaalachuu kabaadhu taate warri nu hordofu 100,000 50,000 ka guutuu viidiyoo keenya daawwataa jiru guutuu maal jedha beektaa? Tokkichummaa waliin fuudhin akka jedhu hin jiru. Fuudhaa jedhanii. Hundi isaanii Roozaa fuudhi. Mucoo bareedduu tana. Alhamdulillah Gadi jedhanii bara. dhiisin. Alhamdulillah Roozaa fuudhi Roozaa fuudhi wal fuudhaa wal fuudhaa wal fuudha jedhan. Maaliif namni waan ofii jaalatu namaaf jaalata. Isaanillee namootaan akkasiin nu jaalatan nama hiddii hin qabne. Warri Nama garaan argitee keessan qulqulluu. Warra garaan qulqulluu uummata miskiina warra nu jaalatu kan nu kabaju kan akkasitti Roozaa fuudhi jedhee koomantii jalatti guutuun rabbi yaa rabbi aboo du'aa'ii tokko tokko si ajaa'ibsaa bar namni ka jedhu si ajaa'ibsa. Takka magriiba ka'ee salaataa jiratte leelli ka'ee dhaabachuu deematte akkasii wal fuutaniif inuu gadi hin ciisuu akka gaafa isin wal fuutanitti. Eeba dhaan buutee maashaa. Wallaahi. Du'aa'ii majaraati ka anaaf si akka wal. Du'aa'ii jaraati. Ibaadaa gochuun dhiisuu jechuun isin wajji jedhee Wallaahi dhuguma. Akkasitti maashaallaadha du'aa'ii majaraati. Hedduu wanti jedhanii namatti tola du'aa'iin isaanii akka yaadni jarnuuf yaadan baay'ee namatti tola. Roomaansii. Baay'ee namatti tola. Ayyee. Kanaaf hedduu gammadee jira. Atis baga gammaddee. Amiin. Hordoftoonni keenya hedduu nuuf gammadanii hedduu nuuf jaalatanii anaafsi waliif nu fedhanii akka wal fuunu. Faazariin faatiyyuu barnaatti haaranii maatiin kiyya. Maal si jedhan? Akkamitti Sayidoon kophee si kaawwate akkamitti diddaanii akkamitti kaameraa duratti akkas gootaa jedhanii faazariin hedduu natti ka'ee hedduu takka na arrabse ammallee itti erganii turanii himuudhaan gadi buusee namni kun amma bara waan dhoysu hedduu takka faazariin natti ka'anii jiranii akkasitti abbaan kiyyallee argan amma obboleeyyan kiyyallee hedduu akkasii jaallatanii ni gammadanii. Maashaallah rabbi isaan haa jaalatu. Haa ulfaatanii haa galatomanii. Dheeressu. Rabbi muree. Saada madde. Namta saada. Rabbi umurii haa dheeressu. Jaartii si soqaa siillee. Jaarsi soqaa. Jaartii si soqaa siillee. Jaartii ishee akkasii kaa jaarsa si soqaa. Akkas warri daawwattoota keenyaa har'a as geennee gammachurraayyuu waan haasa'u dhabee jira. Ani fi Roozaan tiyya wal fuudhuuf deemna alhamdulillah. Du'aayin teessanis qeebalamtee jirti. Ijoollee afur afur akka dawammoo akka Baga naa oolan. gammaddan lakkuu lakkuu. Lakkuu afur fedha. Durba lamaaf dhiira. Wallahi ni heeruma caqasiyaa Saayidoo. Dunuunfadhuuti. Sarpiraayiz siif qaba. Natti heerumtaa kan jedhu. Abaaboon tun abaaboo jaalalaati. Abaaboo tan dubartiin takka dhiirarraa qeebalte jennaaniin hayyamtee ta'e isaa taate jechuudha. Ishi baqa. Amarti illee qeeballaan waadaadha jechuudha ta'e isaati jechuudha. Si galee abaaboon diimtuun jaalala ibsiti. Natti heerumtaa ibsiti. Na jaalattaa si jaaladhaa ibsiti. Narraa fuunaan anis si jaaladha atis waan na jaalatteef qeebale jechuudha. Hiikkaan isii. Qeebalii jira. Kanaafuu galatoom. Eega qeebalte. Waan nan qeebalu keeti. Si jaaladha ishi. Baay'ee. Ayyee ni baay'ee si jaaladha. Dhiifama ishee akkasii aarseef habiibi. Mayyee ishee. Bahara bismillaahi bu'aartaa sana akkam Saayidoo. Abshir habiibi. Duuban deebitu. Ayyee tole. ኧረ በቃ ኧረ ቀናታችሁ እንዴ? Qannataችሁ? ቀና Gammachuu kolfa bismillah. Abaaboon lafa buute. Abaaboon maa buute? Angaramaa kenneef yoo isin morma waliin fudhatte hin beeku. Nara bakkuma hundaan fudhadhee qaama guutuudhaan. Kana gadi. Gadi ilaala. Maa waan biraa eegallesaa caamalaqa. Akkasiiti dubbiin waa hundaafuu galatoomi. Ulfaadhu waan na hayyamtee deebitee. Hammadhu sirraa fuudhuu keetii kabajaan. Amma dhibar. Amma laddeebi. Sitti tola na fakkaata. Akkana firri godhi hammadhu. Harka dhiirati maala? Hammata Amma dhiga har'a. Hammanni guyyaa biraati. Akkasii warroota daawwattoota kennaa isinis namootaan hedduu osoo anuu Roozaa jaalachuu kabaadhu taate osoo isiinuu na jaalachuu kabaadhu taate warri nu hordofu 100,000 50,000 ka guutuu viidiyoo keenya daawwataa jiru guutuu maal jedha beektaa? Tokkichummaa waliin fuudhiin akka jedhu hin jiru. Fuudhaa jedhanii. Hundi isaanii Roozaa fuudhi. Mucoo bareedduu tana. Alhamdulillah Gadi jedhanii bara. dhiisin. Alhamdulillah Roozaa fuudhi Roozaa fuudhi wal fuudhaa wal fuudhaa wal fuudha jedhan. Maaliif namni waan ofii jaalatu namaaf jaalata. Isaanillee namoota akkasiin nu jaalatan nama hidii hin qabne. Warri Nama garaan argitee keessan qulqulluu. Warra garaan qulqulluu uummata miskiina warra nu jaalatu kan nu kabaju kan akkasitti Roozaa fuudhi jedhee koomantii jalatti guutuun rabbi yaa rabbi aboo du'aa'ii tokko tokko si ajaa'ibsaa bar namni ka jedhu si ajaa'ibsa. Takka magriiba ka'ee salaataa jiraatte leelli ka'ee dhaabachuu deematte akkasii wal fuutaniif inuu gadi hin ciisuu akka gaafa isin wal fuutanitti. Eeba dhaan buutee maashaa. Wallaahi. Du'aa'ii majaraati kan anaaf si akka wal. Du'aa'ii jaraati. Ibaadaa gochuun dhiisuu jechuun isin wayyo deeggarta. Wallaahi dhuguma. Akkasitti maashaallaadha du'aa'ii majaraati. Hedduu wanti jedhanii namatti tola du'aa'iin isaanii akka jaanni jarnuuf yaadan baay'ee namatti tola. Roomaansii. Baay'ee namatti tola. Kanaaf hedduu gammadee jira. Atis baga gammaddee. Amiin. Hordoftoonni keenya hedduu nuuf gammadanii hedduu nuuf jaalatanii anaafsi waliif nu fedhanii akka wal fuunu. Faazariin faatiyyuu barnaatti aaranii maatiin kiyya. Maal si jedhan? Akkamitti sayidoon kophee si kaawwate akkamitti diddaanii akkamitti kaameraa duratti akkas gootaa jedhanii faazariin hedduu natti ka'ee hedduu takka na arrabse ammallee itti erganii turanii iimoodhaan gadi buusee namni kun amma bara waan dhoysu hedduu takka faazariin natti ka'anii jiranii akkasitti abbaan kiyyallee argan amma obboleeyyan kiyyallee hedduu takka si jaallatanii ni gammadanii. Maashaallaadha rabbi isaan haa jaalatu. Haa ulfaatanii haa galatomanii. Dheeressu. Rabbi muree. Saada maadhe. Namta saada. Rabbi umurii haa dheeressu. Jaartii si soqaa silla. Jaarsi soqaa jaarsi. Jaartii si soqaa silla. Jaartii sheqas ka jaarsa si soqaa. Akkas warri daawwattoota keenyaa har'a as geennee gammachuurraayyuu waan haasa'u dhabee jira. Ani fi Roozaan tiyya wal fuudhuuf deemna alhamdulillah. Du'aayin teessanis qeebalamtee jirti. Ijoollee afur afur akka dawammoo akka Baga naa gammaddan lakkuu lakkuu. Lakkuu afur fedha. Durba lamaaf dhiira.